harkafuunni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa bakka jirtan maratti nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa sinaa dhaqqabu jennee qophii sanbata mo'aa kan har'aa eegalleetu jirra. Egaan daawwattoota televizyiinii mo'aa nagaan dursa waa hundumaa waan ta'eef egaa ammas irra deebine nagaanii fayyaanni waaqayyoo bakka isin jiraattan hundumaatti isiniif haa baay'atu isiniin jenna. Guyyaan ammoo guyyaatti wal dabarsee egaa torbeen dhaqqaba. Kanumarraan kan keessa torban tokko lakkoofsisnee sa'aa fi beellama keenya kabajnee kunoo deebine qophii sanbata mo'aa dhangaawwan gara garaa hawwatuuf barsiisotaan of keessatti hammatteen wal agarreetu jira. Eeyyeen egaa torbee bareedaadha kan waliin dabarsaasii turre. Daawwattoonni keenyas egaa mana isaanii jiraatan yookiin immoo hojiilee garaa garaa irratti bobba'uudhaan egaa torbee bareedaa akka qabaatan shakkii tokko hin qabu. Waa garuu gurrana bu'eeti kan inni jiru. Egaa daandii irratti dabarsite torbee kana jedhee yaada. Mee akkam daandiin akkam ture? Egaa waan haaraa torbee keessa jiru eeggattee gaaffiidhaan nama jalqabdaa. Amala naata haara waan ta'eef deebisuu hin dadhabu. Imala bareedaa ture dhugaa dubbachuu fi gaggara Wallagga bahaadha kan nuti deemne magaalaa Naqamte. Yeroo gabaabaas yeroo dheeraas magaalaa Finfinnee keessa jiraadhu waan ukkaanfame wayii keessa waan baatee qilleensa haaraa argites ti fakkaata yeroo dirree kana bakkee kana oomisha dhaqqabee ilaalaati deemtu hedduu namatti tola. Keessumaatii hanga magaalaa Naqamtee keessutti wanti bakkee irraa odeeffamuuf wanta ati argitu wal simuu dhiisuunsaa immoo waan ajaa'ibaa tokkodha. Uummatni nagaadhaan ba'eeti kan inni galu. Egaa amma nuyi arginetti isa booda erga deebinee waan jiru ijaan arginee quba qabaachuu baannusi hundumtuu xaafiin ga'ee gosti midhaanii haamamaa tuulamaa waan sitti toludha. Hunda caalammoo miiltoowwan keenya waliin deemne waliin qoosaa xabataa waan kana hidhamee dubbatame hin dhumne waan hin irraanfatamne hedduu dabarsine guyyoota arfan shanan tokko hojiis hojjennee deebine. Hayyeegaa keessattuu namatti tola. Dhuguma waliin kan isin deemtanii namoota hedduu taatanii akkuma dhaabbataatti jechuudha. Baay'ee namatti tola. Hojiidhaaf yeroo wal faana ba'amus egaa hamilee waliif taata waan guddaadha kuni. Milkooftaniittu jedhee yaada. Milkii guddaadha. Egaa akkuma sitti mee kana sanatti amma kaasuu baattuyyuu hojii cinatti wantoota nama kolfisiisan daandiirra yeroo deemtu waan baay'ee haasoftaa waan hedduu argita. Turtii keenya achitti dabarsinettis yeroo hojiidhaan ala yeroo boqonnaa keenyatti egaa namoota wajjin hojjechuu beekta malee amala garaagaraadha kanatti qabdu waan ta'eef sana walitti agarsiisaa turre. Sun immoo akka kolfitu si godha. Turtii bareedaadha kan inni ture. Hayyee hedduu namatti tola. Galatoomisiin jecha egaa guyyaa kanaaf immoo qophii sanbata mo'aatii fi galteewwan babbareedoo daawwattoota keenya gammachiisaa irraa baratu jedhu hundumaa gaggeeffanneeti kan nuti dhiyaannee jirru. Isaanumti qofti filannoo isaanii televizyiinii mo'aa taasifatan isaaniin jenna. Hayyeen egaa qophiin keenya waa hedduudha. Jalqabaatii haga dhumaatti yookaan waliin turtii taasistan ta'ee waa bal'aa irraatii gumaattu jenneeti abdannaa. Hunda caalammoo yeroo hundumaa dursarra kan aanfannu qophii qe'ee keenyaadha. Qophii qe'ee keenyaatiin suuraawwan bakka garaagaraa irraati daawwattoonni keenya kaasuudhaan karaa fuula miidiyaa hawaasaa garaagaraatiin nuuf ergan nuti immoo asii qindeessinee kan itti isaan biraan dhaqqabsiisnudha. Eeyyeen egaa waan yaadachiiste asumaan gaaffii natti hin baay'essin isatti jechuu fi jechuudha. Yeroo gara imalaa turtan hojiidhaa fi gara Wallaggaa deemaa turtan egaa anillee waan isinitti madhe nan qaba. Maaliifii hundumti keenya akkuma beennu suuraawwan iddoo garaa garaatti dhufee Oromiyaa bal'oo irraati namooti nu ergaati kan isaan turani. Anillee miiltoowwan keenya as bakka hojiidhaa wajjin hin hojjennu hundumaatti madheetiin ture. Akkami suuraa ergitaniitu laata suuraawwan jiran maal nuuf kaasaa turtan? Egaa dubbatameen dhumu daawwattoonni abara nuti yoo na gaafatte malee si biraan naqqabsiisnee irra nuti namoota imaanaa nyaatan miti waan arginee waan dandeenyu cal jennee osoo hin taane immoo tarii wantoota seenaatii qabu jennee itti amanne hamuraasattuu hayyeddummattu hin beennu akkatitti nurkaasimatte egaa si biraan geenyee jirra. Tarii as keessattis wantootni kaan jiru jedhee yaada. Hayyee ulfaadhu galatoomi. Egaa namoota suuraa nuuf ergan keessaa sanillee itti dabalatanii miiltoo keenya taataniiti jirtu. Egaa daawwattoota keenyaa suuraawwan hedduudha kan nu biraan gahameeti jiru. Isaan keessaa torban kanaaf isiniif filannee suuraawwan shan qindeeffanneeti kan jirru waan ta'eef mee kallattiiwwan itti nu ceessii haa jalqabnu. Tole egaan suuraan nuti dursarraa aanfanneeti jirru isaan biraatiin hageenyuti gosa allaattiidha. Gosa allaattii gurguddaa kan miila dheeraa morma dheeraa kan qabanii fi rifeensa dheeraa jaboo jedhamuun kanneen beekamanidha. Maqaan isaanii bakkaa bakkatti garaagarummaa ni qabaatu. Keessumaati ammoo maatii siisoo naayidee jedhamuudhaan kan beekamanidha. Hedduu balali'uu hin danda'a.
ta'ani qaama ulfaata wanta qabaniif qaamni isaan haalaan balalii fi isaaniif hin iyyamu ulfaatina qaamaa akkasumas illee baallee ballaa ulfaatinni isaanii immoo akkaataa guddina isaaniitiin garaagarummaa kanneen qabanidha. Yeroo hedduus koonyaan isaanii baay'ee guddaa waan ta'eef waggoota dheeraadhaaf itti fayyadamuutii ni danda'u. Koonyaan tokko tokko daayimeetira meetira 2 olii fi gadi fageenya gara meetira 3 illee akka guddatudha kan inni kaafamu. Keessattiyyuu allaattiiwwan kunniin bakka jireenyaaf filatan keessaa bakka jiidhaa soorata isaan barbaachisu bakka itti argatan keessatti bakka lageenii fi haroowwaniitti kan isaan argamuutii danda'anidha. Sooratni isaanii irra jireessaatiin ammoo foon irratti bu'uura kan taasifatan yoo ta'u nyaata namaafillee kan hin oolledha jechuudha. Maaraaboo istoork isa guddaa yoo ta'u dheerinni isaa sentimeetira 150 kan qabuu fi baalleen isaa kan diriirfamee halluu garaagaraatii kan qabudha. Dabalataanis allaattiin kun bakka jiraatu irratti hundaa'ee sooratni isaa kan garaagarummaa qabudha. Fakkeenyaaf kanneen akka kosii gataa garaagaraa akkasumas wantoota du'aa ta'anii fi kan kana fakkaatan kan sooratan yoo ta'u nyaata namaaf balaa qabaachuutiillee akka malu yookaan danda'u kaafama. Allaattiiwwan kunniin irra jireessaan egaa qophaa isaanii yookaan garee xixiqqaa ta'anii jiraachuutii kan filatanidha. Gaarreen gurguddoo naannoo madda nyaata isaaniif malu ammoo akka jiraatanis ni kaafama. Egaan erga waa'ee allaattii kana aga kana kaasneeti suuraa miiltoowwan keenya nuuf ergan ammoo daawwattoota keenya daawwachiisnee walitti adeeminu. Suuraan lammata irratti miiltoowwan keenya nuuf erganii jiranitti haadha barruuti goraan gosaa wal makaa bal'inaan guddatee bakkee garaagaraatti maqaa adda addaatiin qabaachuutiin kan inni beekamudha. Oomishni isaa addunyaa mararratti gaa kan beekamu yoo ta'u, fuduraan kun foolii jabaa kan hin qabnee fi halluu diimaatiin kan beekamu akkasumas immoo dhandhama mi'aawaa kan inni of keessaa qabaachuutii maludha. Yeroo hedduu baay'inaan nyaata qophaa'e kan akka cuunfaa garaagaraa, aayiskireemii, miilk sheekii fi chokoleetii faana illee kan inni nyaatamuutii danda'udha. Akka mi'eessituttis yeroo itti fayyadamu kan jiraatu yoo ta'u, oomishaalee akka karameellaa gosoota cuunfaa garaagaraa keessatti immoo bal'inaan addunyaa mararrattidha kan inni itti fayyadamaatii jiru. Oomishni goraa kun jalqaba bara 1750 keessa Faransaay irraa kan madde ta'utu himamaa akka qorannoo mul'isutti jechuudha. Firiin isaa halluu diimaa kan qabuu fi ammaan giddugaleessa ta'uun kan beekamuu fi akkasuma immoo gogaan isaa haala guddina isaa irratti hundaa'e wantoota garaagaraa akka qoraattii yeroo itti baafatullee ni mul'ata bakka itti guddatu irratti hundaa'e jechuudha. Erga addunyaa irratti oomishni isaa beekame as bara 2019 toonii 9 kan oomishame ta'utu himamaa. Waliigala keessaa immoo harkii 40 biyya chaayinaa keessatti kan oomishame ta'uu ragaan ni mul'isa. Egaan faayidaan goraan kennu keessaa waa muraasa isiniif haa kaasnuti. Kolesteroolii HDL gaarii dabaluutii ni danda'a. Dhiibbaa dhiigaa gadi buusuutii ni mala. Akkasumas kaansarii hir'isuu, faayibaraa fi keessumaa immoo aantii oksidaantii baay'ee kan of keessaatii qabudha. Nyaata soodiyeemii irraa bilisadha, cooma irraa bilisadha, akkasuma kolesteroolii irraas bilisadha. Kaaloorii xiqqaa kan qabudha of keessaatii jechuudha. Egaan waa baay'eedha kan kaasne waan ta'eef yeroo keenya faana deemuudhaa fi miiltoowwan keenya suuraa goraati kan isaan kaasanii nuuf erganii jiranii daawwannee walitti adeeminu.
مكان الله تعالى مماتين ماتين سامو قاسني فيه كايوتا أو مكان هيد دوتين بيك مامو ونسموس نسيب إذا كان النجدة مو نسموس مكابرا أباج متشيز جدة موتين اللي سينا كيسة تنيا دتما ونسموس نسيب ولا كيسة بركة سديت شن تموتا كيسة لتا أورميا قدني لو أبابورا بكهرم جدة موت إذا كان النجدة التي أبان إسامو وسويني دائما أمريد أن جن أفريت هنقوتين إذا كان إسان راتي دتبني هاد إيسا جلاتي دل توتا جرباتين بوتامي اللي أكا غرغرة ميدا بيتو في غرغرتو غبرا غرباتا أن أداد داتي ويتا أفري أول إرغا غرغرة مي بيتامي بودس براكو الأسدات ترباتا مكي سمو لمي بي سويز كان براكو الأسدات سودومي لماتي أغا كو الأسدات ترباتا ميشاني تبوفتا غلانا ديما مسوا إرتراتي كون دالت أبتا دلدلا فرنساي بريتشي في مسري توتي نستجاجلات أكن توري ونسموس براكو الأسدات جاتا ميشان أمو ميشنروني ونجيلا سويدين غما كابا بها غما كابا بها فريكاتين سينني ومتا أورومو أكسان أمانتاساني غرى كريستيانو ما تججيراني في غلانا ديماجاني غرى إرترا كان نفاني دا يروسانيتي غرى لفا أورومو سينوف يو يالاني لفتي كابا أوروميا موتو تافي ورانان أكا كابا ميتوري دا كان نهيما مو ونسموس نسيبس يرو كان توري كان ورى دلدل غرباتين غرى ستي جيف فمي غا منزي غيريني نمو إرغا بلي سبا فمي بودا منا برنوتا ميشنري ونجيلا سويدين بكا إم كلو جاموتيج أرى برنوتا ونجيلا برچو أرغتي فدي فيد إبو برنوتا فقبولين جمنا سمو سات فايدا ميلي بروم سرطي أمو براتاج ما جد أميتي كان النكافة مو نسموس هايو دندتي أفان هيدو قبو في أفانو تسرطي بيكن كيسا أفان سبايسا أفان أرمو دبلتي أفان أمارا كان تغري سويدش أفان أربا إنجليش لاتني في أفان تالياني تلي كان بيكو كتيغا سينان إسا سرطي لكن إفومسو ونسموس غافة سويدين را ديبيو جل كبه كرو الرسا من برنو تاتي برچا توري مان كلو تيوان براتي كبه تمان مولي سوف يا دي توري توسگرو سن حال لسا همي جوف نيفي ترتي رو بودس وايلوني ونسموسي في انس كرار رت الوكوب ستاني هيدو ركا چاد اکانيسان تراني اگان ركو الفاتا في جما هيدو كي ستي وانتا يادن را وچودان نمني جبان كن كان بوكو تاني دا نوسيگا واملي واي گو تکنا hinkasne bakka awwal chasa isan dawochi suuda kanu tifene jirruwan tae fi suura kanas imana ke kesa tokko kanu tawwonne najedetin abdadda waytojif gara magala nakamte demnu mora makanesus welda worrongela makanesus guddicha magala nakamte kesatti argamutti kani namticha adi tokko san wolin wan gari ujjeta tore gamamantani kanas tergenno akasmammo kanu onismos nasib wol wolcina da kanisa anjirani ga suura onismos achiti argenne sana milton kenya ergenin jennu gati insanu latamu kaba sindawochisne wolta debinu ga daftu ta televizhini mo a asuma angalato messenger changera cp walin of dofneti kan waliti debneti jiru e ga sura wan akasi wa e sina go ta jaba yero darbamu akasuma mu wantiti ya dannon akkana yero dratu mo na magammachisa wanto takasi ga raddebtani dadbaltani akkanu fergitan esenu man le erga ko dabarfacha akasuma mu milto wan kenya bakken gara gara ta ani nu ferga janin jaba da nu fergu ke sanis ndagatina ittihafu sinin jecha e gan sura kambratisin adabar sinuti margi biqiltu bala dipo qabu fi buurarra biqiluti dandawda gosti marga be kaman bakato kotti midaksu fi kan biqilfamani fi akasmamu parki lafa uisuf kan ittifa yedemamati jiruda margi biqilota mono kotlideni dajalati kan isaramada manjechuda margi biqiltota amati poosis jalati karamadaman yokinmo akazeda manin kawama mayota o akasuma siga marga jadamun kan be kaman bosona fi akasu
keessuma biqiltoota margaa hedduudha gosa garaa garaa qabaachuun kan addunyaa kanarratti beekaman jechuudha. Gosti margaa tokko tokko halluu magariisaa gadi fagoo fi jabina qaban irratti hundaa'uun filannoowwan gaarii mooraa, dirree ispoortii akkasumas mooraa manaa keessattillee kan dhaabamuuti maluudha. Margi fayya qabeessaa fi fuduraa ta'ee kunuunsuun naannoofis faayidaa guddaadha. Margi marga lafaa jajjaboo kan akka konkiriitii, asfaaltii fi mukarraa adda ta'e qilleensa qulqulleessuuf, kaarboon daayoksaayidii kiyyootti galchuuf, bishaan obomboleetti irraa dhufu hir'isuu fi biyyee fooyyessuuf, akkasumas faalama adda addaa hir'isuuf, ho'ina hir'isuufis kan inni gargaaruuti maluudha. Faayidaa hedduu qaba. Akkasuma callisnee kan ilaallu miti. Akkasuma immoo miidhagina qofaafis yeroo namoonni callisaniidhuma ilaalanillee ni mul'anna waan ta'eef faayidaa hedduudha kan inni qabaachuuti malu. Margi egaa biqiloota baalaan hammaan baay'ee xiqqaa qaban yoo ta'u, hidda mukaa akka mukaa fi biqiltuu osoo hin taane hidda magariisaa lallaafaa qabuuti kan isaan danda'anidha. Hardii hundarratti jechuunis Antarkaatikaa dabalatee margi kan biqilu yoo ta'u, Ameerikaa kaabaa keessatti egaa margi adda addaa gara 1,000 ol ta'an achittidha kan isaan argaman irra jireessan jechuudha. Margi bermudaa margaa yeroo ho'aa saffisaan guddatu yoo ta'u, guyyoota 10 keessatti kan biqilee qabachuuti danda'udha. Qilleensa qabbanaa'aa keessattis biqiluudhaan dafeetii kan gahuuti malu ni jiraata gosoota margaadhaan kan wal qabate jechuudha. Irra caalaa ammoo Kaaliforniyaa fi Arizoonaa keessatti kan argamu gosoonni margaa yeroo baay'ee margoonni gaaciramuu waan danda'anii fi marga manaatiif kan oolu, marga namatti toluu fi hedduu kan miidhagan immoo kan achitti argamanidha. Gosoota margaa isiniif kaasne keessaa jechuudha. Dabalataan egaa gosootni margaa nyaata horii akkasumas bineensota garaagaraa fi akka miidhaginaa fi akkasumas immoo lafa jabeessuuttillee kan fayyadamuuti danda'amudha. Miiltoowwan keenya egaa suuraa nuuf erganiiti jiru waan ta'ee fi suuraa marga kanaa waliin daawwannee walitti adeemnu. Fincaan magaalaa lixa Oromiyaa keessatti argamtudha. Oromiyaa Itoophiyaadha ammoo godina Hooruu Guduruu Wallaggaa keessattidha kan argamtu. Fincaan gama biraatiin naannoo hidha Fincaawaa yoo ta'u, hidhi kun adoolessa bara 1973 kan inni hojii eegale. Yeroo sanatti ammoo hidhi kun piroojektii bishaan elektiriikii biyyattii keessaa isa guddaa yoo ta'u, baasii birrii 1,81,000,000 oliin ijaaramee fi humna meeggaawaatii 84 kan maddisiisudha kan ture. Fincaan kunis oomisha walitti qabama buufataalee humna arfan biroo yeroo sanatti turanillee ni caalaa. Warshaan humna elektiriikii bishaanii kun amajjii bara 1999 dhaabbata humna elektiriikii Itoophiyaatiin doolaara Ameerikaa 3,000,000 kan haaromfamee ture. Humna elektiriikii bishaanii gara meeggaawaatii 80 ammoo 100 ol guddiseeti kan jiru. Giddugala bulchiinsa aanaa Abbaay Cooman yoo ta'u, kanaan dura fincaan kun tajaajila akkanaatiif oolaatii akka hin turredha kan inni himamu. Egaan yeroo amma fincaan tajaajila madda anniisaa elektiriikarra darbee tajaajila garaagaraatiifis oolfamaadha kan inni jiru. Waa'ee magaalaa fincaa haga kana yoo kaasnee miiltoowwan keenya magaalattii irraati suuraa fincaa kaasuudhaatiin nuuf erganiiti kan isaan jiranii. Galatoomaa ulfaadhaa isaaniin jechaa waliin daawwannee walitti adeebinu.